إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا معشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى akkuma beekamu obboleewwan keenyaa, wanni keessa jiru أذكار الركوع. Wanni keessa jiru jechaadha أذكار الركوع, zikriiwwan agartee rukuu irratti jedhamtu, du'aa'iiwwan rukuu irratti jedhamtu ta adda addaa ta nabiin keenya jedhu jechuu. Gizee garii tana jedha, gizee garii tana jedha, gizee garii tana jedha. Yeroo rukuu isaa qabate, yeroo jilba isaa qabate jechuudha, du'aa'ii tana jedha. Du'aa'ii darsii tokkoffaa fi lammaffaa fudhannee jirra. Darsiin keenya ka sadaffaadha, ka har'aa. Du'aa'ii tana rukuu irratti ta nabiin jedhu tami? سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. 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 وكان يكثر منه في ركوعه وسجوده يتأول القرآن jedhan nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. Isii tana jechaadha, ta amma jenne tana, rukuu irratti illee suyuuda irratti illee ni jedha. Qur'aanatti dalaguudhaaf jecha nabiin keenna Qur'aana Rabbiin سبحانه وتعالى itti buuse sanitti dalagachuudhaaf jecha isii tana jedha jedhan. Duuba nabiin keenna عليه الصلاة والسلام isii tana akkasitti jedha. Isii tana nabiin keenna akkasitti jedha. يتأول القرآن jedha, يعمل بما أمر به فيه، أي في قوله تعالى عز وجل: فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ربي سبحانه وتعالى كان jedhe: فسبح بحمد ربك واستغفره jedhe. Duuba qulqulleessi, بحمد ربك jechuun مع حمد ربك, faaruu Rabbii kan keetiitti qindeessaa haala taateen Rabbii kan kee qulqulleessi, araaramallee Rabbii keetirra barbaadi jedheen Rabbiin. Aayata kanatti dalaguudhaaf jecha nabiin keenya عليه الصلاة والسلام isii tana jedha. Tafsiira aayata saniiti jechuu. Yeroo kam jedhan isii tana? Yeroo suyuudallee jechuu dandeetta, yeroo ruku'allee jechuu dandeetta, yeroo lachuu jechuu. Akira umrii isaa keessatti nabiin keenya isima tana jedhaayu jedhan. Eega suuraan agartanii kaa إذا جاء نصر الله jechaan tuni buute, achi booda nabiin keenya عليه الصلاة والسلام isima tana jedha jedhan. Duuba ruku'aa fi suyuuda keessatti illee akkana jedhan. Duuba isima tana heddummeessa, isima jedha, kalaas isimatti qopxaa'iyyuu jechuu. Isiin tun maal jetti? سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. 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 Akkana jetti duuba: سبحانك qulqulleessuudha si qulqulleessa, اللهم yaa Allah, ربنا yaa guddisaa keenya jechu, وبحمدك مع حمدك faaruu kan keessatti qindeessaa haala ta'een jechu, اللهم اغفر لي yaa Rabbi naaf araaramii. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك jedhe. Qulqulleessuudha si qulqulleessa yaa Allah, ربنا yaa Rabbii keenna, takkiyyuu yaa guddisaa keenna, وبحمدك jechuun agartee faaruu kee waliin, اللهم اغفر لي yaa Rabbi naaf araaramii. اللهم اغفر لي yaa Rabbi naaf araaramii. Du'aa'ii ajaa'ibaatii beeki jechuu qabdan. Haffazadhaatii itti dalagadhaa إن شاء الله تعالى. Beelladaaf hin buufne, Rabbiin nuuf buuse, nabiin keenya nuuf dhaame, akka nuti itti fayyadamnuu fi waan ummanni isaa, karaa ummanni isaa ittiin cubbuu dhiqatan, karaa ummanni isaa dilirraa ittiin nagaha bahan, karaa ummanni isaa Rabbi ittiin kadhatanii ittiin milkaahan mara lafa nuu kaayee deeme nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. Yoo nuti itti dalagachuu dadhabne malee. Wakaana bilmu'miniina, akkuma Rabbiin jedhe subhaanahu wa ta'aalaa, ra'uufur rahiim. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ummata mu'mintootatitti tola oolaadha duuba, rahmata godhaadha, rifataadha ummataaf duuba. Kanaafuu agartanii kaa, nabii keenya alayhi salaatu wassalaam waan inni nuu dhaame kana, dhaamsa isaa kana lafa balleessuu hin qabnu. Itti dalagannee akka guyyaa borii milkaayinu tahuu qabna. Nuufi ka karaan godhame jecha nuuf nabiin keenya dubbate. Kanaafuu agartanii ka itti fayyadamuu qabna jecha, obboleewwan keenya. Subhaanaka allaahumma rabbanaa wabihamdika allaahumma agfirli. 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 Akkasuma duuba akka isin haffasdaniif ka irra deddeebi'e malee, isiin takkatti matanaa beeke, takkatti majennaan gahe jechuun agartee kaa waytii suyuuda fi rukuu kan kee keessa jirtu akka feete jetta. Takkattii callaa wani jettuuf hin jiru, hin heddummeeffatta duuba. Sadi jetta, sadihii ol jetta, haga feete jetta duuba. Haga rukuu irra turte haga feete jechuu. Akkasuma agartee suyuuda irratti akkas, akkuma nabiin keenya agartanii kaa salaata leeylii keessatti kunoo rukuu isaati irratti haga silaa dhaabbannaa isaa titti dhiyaatu agartee jedha jedhan san. Yoo adda kee jiraatte akkasitti jechuu dandeetta jechuu duuba, wanni si dhoowwaan jiru. Bifa kanaan agartanii akka Rabbii keennarraa milkooynu ta'uu nu barbaachisa. Subhaanaka allaahumma rabbanaa wabihamdika allaahumma gfirlii. Akkasii yaa obboleewwan keennaa, sunnaan abbama itti dalagatee fi Rabbiin itti nu haa dalagachiisu jenna. Haga darsii biraatiin walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.